Pocket Show. Nasru, Baay'ee. dhaga'i, wallaahi laal, an guyyaa inni dura isii ciqiciqiidhaan isii eegalee, yaa Hilwa, telefoona banaa bultaa, telefoona qaaxiraa bultaa, firraa rafe, fuulli si badee, gurbaan kun ka asittuu Itoophiyaattu akkana si shakku, hafana isaa shakku, ugguu achi si geesse akkam si godhaa, yaa Hilwaa tiyyennaan, yaaliin tiyya foon kiyyaa bar fira kiyyaa waan miidhuu biyya namaa na geessee naan jette. Akkam jirtan, hordoftoota sagantaa tanaa? Nagaa qabdanii? Erga isin jenne booda, dhimma Taajuu Shurrubeetii fi Hilwaa irratti torbaan dabree isin dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Maqaa isinis daawwattanii, namoonni adda addaa yaada isiniif fakkaatu yaada adda addaa nu kennitanii jirtan. Har'a immoo kutaa lammaffaa maatii Hilwaatii wajji turtii godhee jira. Waan ajaa'ibaa, waan hedduu garaa nama nyaatu. Waa'ee Hilwaan eenyu? Seenaa isii waan hanga har'aan dhagahin, Hilwaa fi Taajuun akkamiin walitti dhufan? Har'a sagantaa tana haga maayyii yoo dhageeffattan waa hedduudha irraa bartan. Hilwaan eenyu turte? Taajuu fi Hilwaan akkamiin walitti dhufan? Sagantaa tana guutuu dhageeffadhaa. Gara keessummaa xiyyaarraa taniin bilbilaan dubbisattiin isin dabarsa. Kookeshoo irraa isii bilbila. Haaya. Mee durarratti haa wal barru, maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Liinaa Jundii Ismaa'il. Liinaa teenya, maatii Hilwaadhaa wajji maatii ta'uu keessan dhagayeetiin sii bilbile. Meetii fi Hilwaan maal wali taatan? Wallaahi naafi Hilwaan obboleessuma Rabbiiti. Micoo tiyyaa wajjin deelee turte. Isiin gizee dura na bira dhuftullee miciuma tiyyaan na bira fide. Eegasuma Rabbiin fira waliin nu godhe. Tasan dabartees isiin akka biyya kana dhuftetti nu bira bu'uu turte Addis Ababaa jechuun Finfinneetti. Finfinne si bira buute. Ammas Naayijeeriyaa turte. Naayijeeriyaa irraa akka dhufte nu bira buute. Hilwaan Naayijeeriyaa turte? Naayijeeriyaa turte Hilwaan. Jaarsasii asirraa hiite wajjin. Haa, abbaa manasii Naayijeeriyaawiidha. Abbaa Oromoo teenya, mucaan Fahmii jaaniini, Feesbuukni isaalleen Fahmii Oromoo ja'a. Ahaa, tole, biyya sanii wal fuudhanii? Lakkii, asuma wal fuudhan, dirreedhaa wal fuudhan. Dirreedhaa irraa himaa wajjuma deemanii biyya sanitti inni jimaa goggogaa dalagaa, achuma wajji dalagachaa turanii jecha. Ahaa, tole. Amma achirraanii achi turanii warruma laaluufi dhuftee biyya. Biyya dhufnaanis Finfinnee firan qabdu Hilwaan. Firri isiitis anuma. Aaliin isiitis anuma Hilwaa. Mee Hilwaan nama akkam turte, Liinaa teenya? Hilwaan nama akkam turte amallisi? Hilwaa wallaahi ani akkaan ifiifis du'a kiyya beekuttiin beekaa, miciyyoo saaliha, miciyyoo xayyiba, miciyyoo miskiina kan namni nyaatee quufuun seetu Hilwaa. Mee Taajuu wajji hoo akkaataa itti wal baran wanni beektu jira? Taajuu wajji wallaahi isiin laalle akka dhuftee as turtetti toora amataa na bira turte Hilwaan. Aha, amata si bira turte Finfinnee? Sanitti Finfinnee. Process biyya kanarraa bahuun fedhaa. Biyya tana jiraachuu hin barbaadu. Jetteeti process isii, paaspoora isiillee ana kannitee, anaa fi isiidha ta hojii deemtee process eegalattee jechuu Hilwaan. Yeroo sanitti Taaju Shurubbeen dhimma kana keessa hin jiruun illee hin beeynuuni jechuu nuti. Taaju Shurubbee akka obboleessaattiin ani beeka malee akka soddaa ta'uu deemutti hin beeynuuni jechuu yeroo sanitti nuti. Taajuu. Amma oduma guyyaa takka teenyee Isin gargaaraa ture? Lakkii, dhagayi, waa takka isaarraa hin beeynuun nuti. Bakka inni jiru hin beeynu, taa'ee dhuga akka Oromoo tokko wallisaa Oromoo ta'uu isan hin beeka ani. Amma isiilleen akkasuma beektii jechuudha. Fira ta'insallee hin beeytu miciyyoon tun. Haa, Taajuu ija fira ta'an hin beektu Inuman ture? Beeytu Hilwaan fira ta'insa. Ana akkaan ni kakadhaaf illee. Maalitti je isii process eegaltee, process isii oofu jirtu, eessumni isii tokkolleen Hoolaandi jira, Yurooppuma keessa jira jechuu, obbo eessumni isii. Ganamaa galgalallee waliif bilbiluu turan na bira taa'anii jechuu. Mana kiyya ta'anii akkasii eessumni illee eega imaltuu biyya namaa eegalte. Anaaf si gargaaraa. Lakkiin hin qaba maallaqa xiqqoo. Kanaaniin karaa eegalaa jetteen ilaa Faraans waraqaa haboon tiyya naa tolchisiisu jirti jetteen ana baantee jechuudha. Tole. Ana ta piroosesa kana isii eegalsiisteen Hilwaa. Tole. Piroosesa kana tanamaa wajji walitti fiddees anaa fi miciyyoo tiyya. Xiqqaa tiyya jechuudha. Tole mee taajuutu piroosesa kana. Amma dhagaye piroosesa isii eegaltee deemmachuu jirtu miciyyoon tan huggulamallee imbaasii wanni dhaa seentee jirti Faraans. Ishi. Akkasitti waraqaalleen xiqqasho gurbaa tolchu jiruu fi wajjiin asuma jira Finfinnee keessa gurbaa sanillee ragaaf jira. Tole. Oduma deemu jiranii xiqqasho akka imbaasii seentee nama taane wajjiin waliin kan nu ka'e. Hin fedhu an nama kanaa wajji hin deemu waan jirutti wal didanii eega maallaqa moggaa kafalte jechuudha. Tole. Mana deebine naaf isiin imbaasiirra. Haaya. Mana deebinee oduma teenya du'aa godhachuu jirruuti galgalarraa sa'a 4 cina guyyaan san halkan keessa feesbuuka oduma irra jirtu isiin chaat na godhee gurbaa kana laali ni beeytaa liin jettee na agarsiiftee jechuudha. Tole. Gurbaan kun gizee laallu feesbuukni isaa Taajuu Shurrubbee jaa. Tole. Feesbuuka chaat wal godhan feesbuukarra wal baran haa dura gizee wal baranii. Tole. Aanniin taa'anaa fi isii fi rabbii haaliqa qofaa jira mana keessa. Tole. Achiin garagaltee chaat wal godhanii wal gaggaafachuu eegalanii jechuu warreessaatii jechaadha wal baromsa eegalan. Hayi taajuma wajjinu mana keetii wal baran. Waa takkallee waliin beekaniin. Inninis isiin beeku isii ijoollee deemee biyyarraa siddatiirra isiinis biyya namaa turteen. Ilwaan. Haaya. Achirraa wal haasa'uu eegalaniin. Haaya. Oduma wal haasawanii wal haasawanii wal haasawaniiti wal gaggaafatanii ati eenyu intala eenyuti biyya tami. Dhaloonni kee hojeeni isinis itti gaggaafattuuti firummaa seenan jechuudha. Tole. Firummaa san bira kuttee foon ta'a jechuudha. Ummaa isii fi abbaa isiitiin saakkanaa himanitti fooni walitti. Tole. Foonummaan dhufnaan ijoolleen tun wal jabeessuu eegalte. Haaya. Odumatti fufanii footoo na ergi footoo ergitiif ganamu taqala'u if goote ni ergitiif ilwaan na bira teessee. Tole. Inninis ni ergaaf. Akkanummaan qaxxalee wanni hundinuu. Haaya. Amma toora baatii lamaan hojii haasawan. Akka karaarraas jirtu piroosesarra akka jaarsa isiillee anuma bira firraa hiite hunda himteef waa takka waan isa dhoysite hin qabdu ilwaan na gubba himteef. Tole. Akkasi amma Finfinnee eenyu bira jiraachuu jirtaa eenyu biratti piroosesa kana eegaltee xumurachuu jirtaa jee kan gaafatu taheeni jechuu inni. Tole. Habootiyya bira taa'eetiin. Habootiyya bira taa'eetiin habootiyya biraa fixachuu jiraa jetteen. Tole. Haaya wal na barsiisii jeen. Akkasi wal na barsiiftee jechuu an Taaju Shurrubbee isii wal na barsiiseen. Tole. Akkasi anaan adaadaa jechuu eegalee jechuu taasisu. Akkasittiin sin jaaha. Hilwaan na bira turtee asumatti wal baratan asumatti feesbuukumaa wal isaan fideen. Garuu isaan hedduu waan akkamtu ture mee wal lola wal ta'iinsa dhabuu. Wallaahi ilaal isaan ji'a lama ka telefoonaa wal haasa'uu turan. Si biratti. Na biratti jechuu odoo waliin halaaleeffatiin. Ayyee. Ji'a lameen kana miciyyoon tun piroosesarraan jiraatu waa hundarra waan irra jirtu hunda himteefi jechuu ibsiteetti. Ifaan ifatti himteef waan isarraa dhoysite hin qabdu. Tole. Ana bira himteef. Akkasi jeen haaya tahee marhabbaa naa tahaa hunda'uun gaariidha. Hilwaa laal odoo isiin karaaf haatee jirtu maallaqa cinaa bacinaa kafaltee jirti. Ahaa taajuu duratti. Cinaa bacinaa maallaqa odoo taajuu wajji waliin barin. Odoo taajuu walitti hin dhufin nikaa waliin godhatin taajummaan kunuunuu hayaata ishii jiruu ishii keessa odoon seenin piroosesa eegalte hilwaan. Haaya. Piroosesni isiin eegaltees Faraansi seenuun isii hilwaa. Ha Faraansi jalqabdee jechuu. Ha Faraansa kana odoo deemu jirtu gulama imbaasii Faraansi dheeyxee jirtiin wajjiniin dhaqeen ana tageessiteen. Faraansi. Imbaasii Faraansi. Achirraa odootu jirtullee ijoollee Faraansillee hedduu dubbisuu turte. Tole. Isaanillee nuti si taqabballaa jaanii miciyoo teenya takkaa jira dirree dhawaadha isiinis. Faraansi galti isiilleen anaa bira bu'ii anaaf si taqabbalaa jetteen. Tole. Amma isii biraahillee dhiistee tasiillee eessumni isiillee yoo maallaqni sirraa hir'atee yoo waan takka taate ana bilbiladhu Faraansi dhufeetiin ammaas Faraansi irraa si fuudhee na bira jiraattaa jeen eessumni isii. Tole. Akkasitti haaya jettee isatti odoo jirtu ammaas miciyyoo takkaa jira geelee isiiti sitiraa isaanii jaanii. Eessi jira? Isiinis wannuma keessa jiraattiini. Awurooppuma kana keessa jiraatti. Tole. Isiilleen ganamaa galgala nattis ni dawwalti isittis ni bilbilti. Isiillee waan sirraa irrate jaarsinis isiinis nutis itti guutaa hilwa. Eega Itoophiyaan taa'u jetteen. Itoophiyaa eegan taa'u jette. Dee si gargaarraa karaa yoo buutee jaanii jechuudha. Na bira jaanii waan darbee si gargaaru ni jira jaanii ganamaa galgala dawwalaniif jechuudha. Wal quba qabdiin ijoollee sana hunda jechuudha. Obboleettii muraasa isaanii jaanii jechuudha. Tole. Ganamaa galgala akka rahimaa wal barbaadanii Irooppuma keessa jirti isiinis. Tole. Siin gargaara waa hundatti naaf si cinaa jiraa jetteen. Hayyee. Haa jettee odoo mucayyoon tun dhimma kanatti fufu jirtuuti hangana Taaju Shurubbee wajjin wal barte. Haaya. Taaju wajjin wal barraan uummata kana hunda lafa keessee jechuuf irraa hilwaan. Tole. Uummata si cinaa jirra waa hunda diinagdeenis humnaanis bakkatti si taqabballutti si taqabballaa jaanii. Haa jettee odoo mucayyoon tun itti fufu jirtu Taajuun dhufee walakkaa seenee jechuudha. Tole. Taajuun seene amma Taajuun dhuunfate isii wulii ganamaa galgala telefoona itti buusa. Telefoonni isii sa'a 24 qoonqoo qoonqoo gisee nyaattuuf viidiyoo bani ja'an. Taajuun. Yoo rafte viidiyoo bani ja'an. Yoo kaate viidiyoo bani ja'an. Yoo dhaabbattee karaa deemu jiraanne viidiyoo bani siifi eenyu. Naafii habootii adadaati. Jaalala. Shakkiidha moo jaalala? Shakkiidhaaf jaalalaaf Taajuun sirri qaba. Shakkii waan itti qabu waan hin arke odoo isin biyyarraan deeminiin isarra arke. Hayyee. Eenyu isin bira dhufee ja'an mana adadateetii kana eenyu dhufee mana liinaa ja'an. Keessummaa isii bira dhufee Su'uudiirraa ittiin. Guyyaa 2 moo 3 namaan na bira dhufe barcaa. Qooqa namaa dhagee gaafatee jechuudha. Hayyee. Eenyu isin bira dhufe na adadaa kiyya bira dhufanii isiin Su'uudi Arabiyaa keessa ama dheeraa turte. Kaniif isii bira bu'anii Su'uudiirraa dhufaniitii jetteeni jechuudha. Akkasitti telefoona isii kannii jeen ana kannite dabarsitee mana hirribaarraa baasee. Niin dubbisee keessummaatii Taajuu fayyaa nagee jeetiin dubbisee nagee na dubbisee jechuudha. Haaya akkas taanaanii baraanniin afaaniin aaraa yoon qooqa dhiiraa dhagee kan joote. Taajuun. Lakkii waan akkanaa hin yaadinii mataa isin rabbashin waan akkanaan qabdu hilwaan jeetiin isaas tasgabbeessee jechuudha. Keessummaan tun na bira dhuftee keessummaatii yaan jeen mana guutuu taa'u jira Su'uudii dhufanii. Akkasi haaya jee cufatee hoggaa ammaas telefoonni deebi'ee za'a 2 booda dawwalamu galgalarraa ammaas shakkii eegalee jechuudha. Fiigdee telefoona fuutee mana hirribaa seentee dubbistii ulaaf qaqqabdee jechuudha. Akka sagaleen namaan dhaga'amne. Akka sagaleen namaan dhaga'amneef. Hoggaasaniin jeen hilwaa haala kana walirraa dhiisaa walirraa dhaabaa isin ganaa jaarsaa jaartiin taane. Haa waliin godhanne maaliin jeen dila hardiin tun. Akkasittiin akkanuma bar nama shakkaa jette jechuu isiin. Akkasitti waan akkanaa haayatii irraa muruu qabaa jeeniitiin. Wala manaa jeeniitiin addaa cufadhee akkasumaatti. Nikaa osoo si bira jirtu godhatte moo achitti? Nikaa aanaatu godhe Taajuu Shurubbee nikaa aanaa obboleettiin xiyyeeta kanarraa duuteetiin dirreedaa mana isi dhiifadhee. Tole. Dirreedaa bu'ee guyyaa 4 jechuudha. Obboleettiin narraa duutee dirreedaa taaziyaa narra jiruun fixatini hilwaa manatti dhiifadhee kute ani. Hilwaa za'a 24 inni quxuxurii silkiin jala jirani kaan hin hidhamne ganaa. Akkasitti guyyaa mana miciyyoo tiyyaa oolti mana hikmaa tiyyaa isinis finfinuma jirti. Galgala nan dhiisu jetteeti mana kiyya galtee cufattee isaa wajji haasoytii jechuu telefoona ilaa hanga bari'utti. Tole. Telefoonni si gizeen dirreedaa taa'ee ani bilbilu biizii biizii jamaal hunoo haa telefoona ani waliif jirraa naan jette. Amma keetiin an taaziyaa gizeen fixadhe. Naddawwale inni dirreedooti daarektii naddawwale telefoona kiyya. Ee, Taajuun Jarmanirraa. Yaa daadaa, ani na obsu obsu dadhabeeti hin galle, taaziyaan fixanne naan jee, fixadhe hin jeen. Boruun ba'aan jeen kara Finfinnee. Amma boru beeyti, torbaan kana keessa yoo ni kaanaan goone dheeyxee intala ta'e ifiin ajjeesaa naan jee. Taajuun. Ee, Taajuun mataan isaa anaan. Direct na dawwalee. Akkasi ka'eetiin ani Finfinnee ol deebi'e jechuu manatti. Ol deebi'eetiin dhufee isiin marihadhe. Isiin marihannaan isiinis bar eessumaan eegu jira malee ganamaa galgala hafuura nakkutee naan jette ni haajee. Haaya jeetiin ka'ee ammaan tana nikaan kun kaa daddaffiin taatu wal marihanna, obboleessi isaatiif Sulxaan as jiraan jeen. Akkasi ho'aateeti kanaaf obboleessi isaatiif isaan dura wal beeynaa beeyta. Isii fi Hilwaa dura, Taajuu fi Hilwaan odoo walitti hin dhufin wal beeyna naaf Sulxaan. Akkasittiin ka'ee haa mari'annuun hin jeen, Hilwaatiyya haaya marabbaan an jette, obboleessa dawwaltee ni mari'atteen ifumaaf isiin jechuudha. Guyyaa isniinaa ana lada ol deebi'eetiin guyyaa isniinaa maallaqa ergeef inni. Maallaqni inni ergeef kuni kan haatti goradhuu jee ergeef. Manguddoonis waan si gaafattu, waan nikaa kafali, waan bitattu, qalabatii fi waan si faffeessu bitadhu jee, an hangana hangasiin beeku akkaawuntii isiirra naqeef Hilwaadhaaf jechuudha. Hilwaan isa duraa maallaqa caqi qabdi. Dhaba maallaqaa takka hin qabdu Hilwaan. Akkasii fuutee bar akkaawuntii irra naanaqee liin edda galgala ati raftee jirta, nu difteeti mana hirribaa jirta. Maallaqa aruuzaa kan isaa jee naa ergee naan jette. Meeqa si ergeen jeen jechuudha. 100,000 naa ergee jette. 100,000 kuni fuunee naa fi isii magaalaa wajji dhaqee jechuu guyyaa salaasaa. Guyyaa salaasaa san qalabatii deemnee wajjin qarshii 30,000 bitatteen mucayyoon tun. Qalabatii bitattee, huccuu miizeetii fi maal maal kana kana wajji, kiraa wajji wada 50,000 birr carrasacha. 50,000. Bitte magaalumatti. Waan diikooraa fi addaaraasha kiraatii fi kana kanaas 10,000tti reessine. Waan hunda ni waan hundaahu jigijjitii isiitii wajji, waan addaaraashaatii wajji, keekaa wajji, waan hunda laaqana manguddoof godhame wajji 100,000 dhume. Ka isii dabartee itti hidaate Hilwaan akkaawuntii isiirraa haa qabdu. Anniin gammada, guyyaan gammachuu kun guyyaa takkaaliin naan jettee jechuudha. Dhaabbattee fi baafattee godhattee Hilwaan. Tagooteef immoo ana mana kiyyatti obboleessii fi Sulxaan Haajimayuu ka manguddoo jiiffatee mana kiyya dhufee mana kiyyarraa harka kiyyarraa ka fudhate Sulxaanii jechuudha. Obboleessa Taajuu xiqqaa. Viidiyoon guyyaa san waraabamees ni jira. Sulxaani ka harka kiyyarraa manguddoo mana kiyya jiiffatee fidee laaqana nyaatanii du'aayii godhanii nikaa hidhanii galgala halkan irraa za'aa 4tti Sulxaan ka ganama za'aa 6 seenan nikaa fi laaqanaan halkan ba'an. Tole, mee Liina, nikaa booda hangam si bira turte? Nikaa boodaati hanga piroosasni isii xiqqisho karatti irraa ni jeeqameen. Irraa jaha dura eegalte san jechuudha. Irraa karatti jeeqamee nimichi tolchu jiruuf sanis xiqqasho ni deemeen. Addis Ababaarraa karaa Faraansi qote. Jeeqamnaan kaatee isaan mari'attee jechuudha. Taajuun. Waa hunda waa hunda naaf si cinaa jiraa kan jiruun ta'e amma jaartii tiyya nikaa kiyya qabdaa, amma nama tokkollee hin dubbisini, na gargaaraas hin ji'ini, aanaa si cinaa jiraa jennaan, bar maallaqni dura kafale sanii naan deebifne santunarraa irratee walakkaa kanatti jetteen Taajuudhaan. Jennaan waan hunda bakka waan irrate naatu itti guutaa, jaartii tiyyaa wulii aanaa si baafataa jeeti piroosesa kana kakaran dhaabbate Taajuun eegalchiiseeni jechuudha. Eegalchiisee maallaqni inni itti ideef maallaqa xiqqoo takka. Maallaqni san itti ideef isiin ka qabduuni eegalte xiqqoo takka itti ideef, maallaqa nama dila kana nama goosuu miti. Itti ideef fuudhee geesse biyya san. Dhugaa asirraa ilaa Faraansi deemte Hilwaan. Jarman qaxxitaa hin seenne Hilwaan. Faraansi seenteeti Faraansi irra dhaqee inni taqabbaleeti baaburaaniin dhaqee naan jeena bilbile anatti. Faraansi wajji bubbulanii guyyaa 2 3 Faraansi irraa fudhati Jarmanii galfateen Hilwaa. Haaya. Eegasillee baatii 7 amma. Haa eegas biraa deemtee. Baatii 7 eega deemte. Mee eega Liina eega waliin tura wanni si dawwaltee sitti himaa turte jira. Ani wallaahi gaafa dheeyxees na dawwaltee innilleen isii ajjeesuuf guyyaa 7 tokko hafe na dawwale. Hin turre Adaamaan ture ani. Dhimma tokkoof Adaamarra na dawwale Taajuun. Na dawwalee na himatee hunoo akkan akkanatti kaambii seentee naan jee. Yaa Taajuu olola hedduu haasa'ee waan hedduu haasa'ee maallaqa kiyyallee katti baatullee naa kafaltu naan jee. Yaa Taajuu akkanan ta'in tasgabbaawii biyya namaa keessa hojii jirtanii isin lachuu waliif foonii dhiiga tokko. Har'a miciyyoon tuyyoo ijoollummaa qabaatteellee sossobii dhalaadhaa intala dhalaa takka bara akkan akkanaa akkan akkanaa jee waan fokkotaa naa hime. Ani waan fokkotaa sanillee isarraan dhageeffanne maaliif waan hin asitti irratti hin arkin achi deemtee hin gootuun ja'a. Silaa godhuu barbaaddee asi gooti Finfinneetti ilwaan. Maaliif ifiif maallaqa isiitiin taphachuu turte asin miciyyoon. Maallaqa isaatiin miti dafka isaatiin miti. Dafka namaatiin taphachuu turte. Dafka ifii dalagattee jimaa fiddeenii ilwaan godhachuu turte jechuudha hunda. Isiinoo wanni sitti himte ni jira eega baate. Isiinoo wanni sitti himatte ni jira eega osoo achi jiran. Isii wallaahi eega baatee soommana keessaas wallaahi guta akkana hudhee naan jette. Guta akkallee deebitee wallaahi hedduu rakkoo keessa jira naan jette. Hilwaatiyya obsii isinii wali fooniin je'eeni isiillee gorsee loleeni. Akkan akkanaa bar silkiillee guututtiin kanneef feesbuuka kiyyallee guututti feesbuuka isii ana bira kanniteef paaswoordii. Shakkiin asit dhufte dura dirree Addis Ababatti. Asitti feesbuuka isii guututti ergiteef. Haa ergitu malee jeeni. Telefoona ammaas yoo telefoonni isii biizii ta'e eenyuun haasa'u jirtaa jechuu ture na biratti. Waan odoo na bira jirtuutiin si hima waan kana. Eenyuun haasa'u jirta eessa gabbaate eessa seente eessa shagaraa yoo seente ni shakka Taajuun. Saniifuu naan shakkiin dilli kun yoo isinirraa hafte jiruun tanaa miti yoo achi dheeyxe kana daranii hilwaatiyyaa jeetiin isii gorchee jechuudha. Shakkii namichi amma asitti akkanas si shakku kun gaafa achi si geeffate akkam si godhaan jeen. Kanaafuu shakkii tana irraa muriin jeen dhibbaa dhibban namni yoo hojii jiraachuuf fuula dura kaayoo qabaate wal shakkuu dhabu wal amanuudhaan jeetiin himeef jechuudha. Jiruun tanaa mitiin jeen. Akkasii hedduu hedduu takka wal dhibuu turan aboo silkiidhaan. Hedduu wal loluu turan guyyaa 2 yoo nagee harkatan guyyaa 2 nagee hin qaban. Osumaas jirtuutu. Odoo Finfinnee jirtuu piroosesarra jirtuu ilwaan eeganii haa godhate jechuu. Mee Liina osoo achi jirtuu isiin wanni sitti yeroo maayyiitiif Liinaa yoo markite silkiidhaan eega baate. Eenyu hilwaa? Eega biyya san beeyte moo? Yeroo maayyiitiif yoon bilbilaan wal agartan. Ani wallaahi yeroo maayyiitiif baatii fi wayini ta'a eegaan hin arkini. Tole wanni si dhaabbate. Miciyoo xiyyaan gaafadhe hilwaan si dawwalti isa kuyyee naan badde nagarree anis biiziin ture ajaa takka irraan jira Adaamaa beeyta. Ajaa sanii biizii na godheen telefoona kiyyaa onlaayinan seenu gizeen onlaayina seenee naa dawwalti an. Onlaayina irra gizee naa agartee naa dawwalti hilwaan. Onlaayina ani toora baatii dhimma tokko jecha Addis Ababaan ture Adaamaan ture hin seenne onlaayina. Miciyoo xiyyaan gaafadhe gaafannaan nagee fayyaa qabdii bar achuma keessa jirti kaambii keessaa naan jette. Ji'a tokko dura wal agartanii? Ji'a tokko dura. Malee waliin agarre anis biiziin ture telefoonumaa onlaayina hin seenu ture an onlaayinuma wal agarra naaf hilwaan. Tole. Malee daareekti naan dawwaltu hilwaan. Isa ka daareekti naa dawwalu. Mee waa'ee Liina uummatatti wanni himuu barbaadduu fi atis rabbi si haa jajjabeessu. Ani waa'ee hilwaa wanni niin himuu barbaadu har'aas boruus anis du'aan na eeggata boru. Miciyyoo tana waan irraa haasa'an hunda harkaatiin jira. Dhagayaatiitiin jira. Saniifuu wanni billee haasa'amu kun hijiba. Silaa waan kana gootee biyya gooti Finfinnee keessa gooti magaalaa guddoo namni akka barbaadu keessatti ta'u jechuudha. As keessa gooti miciyyoon tun ijoolleedha daa'ima akka barbaaddu ta'uu dandeessiini jechuudha. Garuu nama meeqaa asitti illee Kadhatee jala yaa'uu ture isii fuudhuudhaaf Hilwaa Finfinnee keessattuu jechuu jiruudhaaf jireenya isiitiif nam meeqaatu dhufee anallee nu kadha na kadhate nu kan mijaanii intala teeti garuu san hundarraa if qabdeeti jiruu tiyyaan firraa jijjiira haadha tiyyaan jijjiira warra kiyyaan jijjiira ilmoo tiyyaan guddifadhaadha kaayoon Hilwaadha kaayoo dheeraa qabdi ture Hilwaan na biratti. As dabarteehu biyya namaatiif maallaqa dhiiraatiin hin dhaqaa humna dhiiraatiin nyaadhaa sakandii takkaaf tayaabduu miti Hilwaan sakandiidhaaf maallaqa dhiiraatiin biyya namaa tarkaanfadhaa ta jettee yaaddeemi sakandii takkaaf maallaqa isiitiin eegalattee dhimma isii haajaa isii piroosesasii. Namni biraa ka jaalattu ni jira ture wanni beektu jira. Eessa as Itoophiyaa moo? Lakki alaas haa ta'u biyya keessa. Bikka takka illee hin jiru Hilwaan jaalala waan jaamuu hin qabdu. Isa hojii walitti dhufte isuma hojii wal jaalattee ofu jirtu. Hoggaa inni dogongorollee telefoonaan ni sossobdiin deebistee baduma isaati sossobdina bira teessee Hilwaan. Badii ka'ee balleessee telefoonaan deebitee sossobdiin Hilwaan. Obboleessa isii yaamtee mana kiyyatti is sulxaan jechuu ana na keesseeti boochee himachuu turte Hilwaan. Hayyee. Saniifuu wanni irra kaayan kun hundi isiin nama du'e takka fuula rabbii deemte zannuma irraa fuudhan diiluma irraa dhiqatan waan irra kaayan kana hundan qabdu Hilwaan. Gaariidha Liinaa teenya yaadanaa kenniteef hedduun si galatoonfadha atis rabbi si haa jajjabeessu. Amiin galatooma isiillee rabbi jannatal firdaus haa kennuufi garuu warri wanni irra bee isiirraa haasa'u kun hundi ifaa ifaa beekan dura mataa isaaniitu namarraa haasa'u dura nuti eenyu jaanii ifaa beekani. Dhugaadha. Isiirraa hikmaan aannanii Hilwaan aannanirra adiidha. Hilwaan silaa waan godhuu barbaaddu hunda akkanatti ilaal akka dhiiraatti maallaqa qabdi akka dhiiraatti dalagattee jiraatti. Maa nama maqaa namaa balleessan deddeemanii Oromoon. Gaarii gaariidha Liinaa teenya yaadannoo kenniteef hedduu hedduun si galatoomfadha. Saajuu maleellee silaa numa deemtiisiin. Saajuun ifumaaf dhufee sii daameen. Kana meeqalleen si gargaarra. Gizee haate karaa waan barbaadduun si bira dhaabbanna kajaaniin hunda isaatu itti dhufee kaayoo si hunda harkaa balleessi. Muciyyoo. Isa malees numa deemti ture. Isa malee alaamaan isii isa malee piroosesni isii ka eegalame. Isa dura. Ayyee Liinaa teenya ulfaadhu rabbi si haa jajjabeessu ammaas irra deebinee siin jenna yaadanaa kenniteef galatoomii. Amiin jiraadhu Nasri. Liinaa Jundiidhaa yaadanuu kenniteef hedduu galatoonfannaa. Mee waan kanarraa namoonni adda addaa akka barnoota fudhatan adda qabna waan biraa haara yoo jiraate qabadhee kan inni isin dhiyaaddu ta'a har'aaf horaa bulaa. Pocket Show.